Ayyuhal ikhwatul kiraam, kun sagantaa seenaa keenyaati. Kun sagantaa seenaa gadaa Nabi Muusaa alayhi salaam keessa taateeti. Nabi Muusaan gaafa tokko osoo Rabbii isaa waliin haasa'uu jiruu Rabbii isaa akkana jedhee gaafate. Yaa Rabbii kiyya, nama boru na wajjiin jannata seenu addunyumarrattin isa beekuu barbaada na beeysisi je'een. Hoggu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abaluu ilma abalu kan ganda abalu je'een. Nabi Muusaan nama kana beekuu barbaade. Jarjareeti ganda nama kanaa deeme. Hoggu kana Nabi Muusaan gurbaa kana arkee ajaa'ibe. Gurbaan kun gurbaa dardaraati. Guyyaa guutuu katamaa keessatti foon gurguraa oola. Hojii kheyrii takkumaa tan inni hojjate hin argine. Namuma kanattu bor na wajji jannata seenaa je'ee Nabi Muusaan yaaduu seene. Eegas Nabi Muusaan waan kheyrii tan addaa kan gurbaan kun hojjatu laala je'ee halaalumarraahin isa hordofuu jalqabe. Hoggu kana halkan dhihe gurbaan dukkaana cufatee feestaala keessa foon xiqqoo tokko harkatti qabatee dukkaana ulaa dukkaanaa cufuuf bahe. Hoggu kana Nabi Muusaan alayhi salaam akka keessummaatti itti siqe. Yaa obboleessoo alkan natti dhihee mana kee na bulchi je'een. Gurbaanis humaa rakkoo hin qabu hin shakkin manni kiyya mana Rabbiiti je'een. Nabi Muusaan tole je'ee faana bu'e. Hoggu kana osoo gara manaa deemanii manaan ba'an. Mucaan kun foon harkaa qabu man seeneeti bilcheesse. Hoggu kana jaartii dullattii takkatti mana keessa jira ture. Kana jaartii dullattii kana harkarraa dhiqee nyaachisee obaasee hoggu san duuba rafisee biraa gara Nabi Muusaa keessummeessuutti deeme. Isiinis harka ol qabdee du'aa'ii gooteef. Nabi Muusaan alayhi salaam mucaa kana gaafachuu jalqabe. Yaa gurbaa, jaartiin dullattiin tun maal sii taati je'ee gaafate. Gurbaanis harmee tiyya je'ee deebiseef. Dhoksa Nabi Muusaan yeroo ati nyaachiftee obaaftee biraa deemtu maal jettee du'aayii siif godhaa turte jedhee gaafate. Gurbaanis Rabbiin sii haa haraaramu, Rabbiin boru jannata keessatti Nabi Muusaa wajjin si haa qubsiisu naan jette je'een. Nabi Muusaan haaluma gammadaa taheen lafaa ol ka'ee, gammadi du'aa'iin harmee teetii siif qeebalamteetti je'een. Darajaa kana argachuu kee duraan hin barre ture. Garuu amma waan ati darajaa kana argatteen bareetiin jira je'een. Nabi Muusaan alayhi salaam sababa gara mucaa kanaa dhufeef hunda itti hime. Yaa akhii kiyya qaalii, yaa ukhtii tiyya qaalii, du'aa'iin haadhaa darajaa hangam akka isiin nama dhaqqabsiistu arkitanii? Kanaaf anaaf isinillee nama du'aa'ii haadhaa irraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu jechaa sagantaan keenya kan ar'aa kana fakkaata. Hanga sagantaa miyaa'aa biraatiin walitti deebinutti wabillaahi tawfiiq. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.